شتى جلا قولي خالقك يا رب يا الله. آمين يا رب، آمين يا رب، يا آمين يا رب. ربي يا اللهم دمرهم خالق السماوات والأرض يا رب يا آمين الله. آمين يا آمين رب إسام آمين بلس إسام آمين يا بلس رب، آمين ما نامو متوكو إسا يادك أنا ور يادك أنا تيجر اللي آمين. ور يادك أنا تيجر اللي يا رب إسان اللي ولمان إسان اللي بلس يا رب يا لا الله. رب يسيها قول والله هباء. ربي هباء منصورا إسيها قولوا يا شيخ. آمين، هباء منثورا والله رب يسيها قول. آمين هباء منصورا ربي سانها قولوا يا رب يا آمين الله. آمين آمين. جرى يا آمين هنا يا رب. بيجينا. آمين بر. آمين يا رب آمين يا آمين رب آمين يا رب. بلا آمين ربي يا أبوسو ديكو دعائي رقود أمي أستاذ دعوة اللي تقول أمتك أنا أمني أمة آمين. دعائي تقول أني كوني أمة دعائي تقول أني والله. والله أكاسي. يا أمتكينا والله واني مسجدا كنا مقبا جرانا مقبا osoo gartee namni lubbuun jiru masjiida 19 namarra diiguu jechuun masjiida namaa rabbii diiguu jechuun qur'aana akkasi gadi irraa gafuu jechuun wallahi kun tuffii islaamummaati. Kun tuffii nama islaamaa irraa illee qaban jechuudha. Biyya tana waliin qabna inshaallah. Namni addatti qabu hin jiru biyya san. Namni gartee islaamaa illee osoo baay'atee illee jedhee nama biraa illee miidhuun barbaadu jechuudha. Laakiin wanni kana maraa fide maali beeytanii? نتو ضعيفة بر نتي ديني كنا خفيفة الدم نتي نما هندو لينو شمبام جنة وأيدا أمانتي كنا رتي ججبين نكابنو كسر بوجين اللي أطالو أنافسي كغرتيتني وامر عفو مزموري اللي نكنا ورتو أنافسي كبك هندا أبطو أنافسي هوفا تاو أرغاني بر هوفا أكا هو مچا غرتيتني بشان قبا جروتي برنوتي هوفا بر ummanni duraanii bar heeybaa qabaa bar dhiira takkatti nama meeqa sodaachisaa bar dhiira takka nama meeqa gingilchaa bar hoffaa taane bar bakka hunda dhaabannaa bar osoo hijaaba godhattu bakka biraa ooltaa bar osoo garteetiniin hijaaba godhattu koomentiin taane nama barreessitaa bar sirbaanillee maashaallah jettaa bar sirbaanillee inshaallah jettaa bar yoo kijiballee argite maashaallah jettaa bar nutu wallahi qiima amantii kennaa wallaalee wallaalchise wallahi qiima amantii kennaan beeynu kasirba wajjiin dachii baxaabbatu wallahi ijoollee islaamaa malee hin jirtu ijoollee kiristaanaa tana laalame wallahi ani yeroo soqu dhalama kenna kana bicha namni biraa hin jiru dhiirrillee akkasuma kenna qofa jechuudha kabootaa buutuun mul'atu nama kenna jechuudha hoffa bakka hundattuu ka dhaabatu nama kenna namni agar keessa kenna nuun agarreeyyuu bar hin agarree bar kana argani keessumaa namni biyya ambaa jiru kun jechuudha ijoolleen biyya ambaa jiru kenna kun jechuudha hoffa amantii isaa irraa quba wanni takka hin beeku wanni takka qura'aana qara'uun maafi faayida akka harree daa'ima baattee deemtuuti daa'ima baattee deemti mi'aa isaan beektu qura'aana inshaallah qomatti haffazi yoo ma'anaan beekin maafi faayida inshaallah qomatti haffazi akkana godhil maafi faayida waan inni jedhu yoo hin beekin alhamdulillahi rabbil aalamiin hiikaan isaa maali yoo hin beekin shuu faayida maafi faayida arrahmaan irrahiimiin hiikaa yoo hin beekin maafi faayida maaliki yawmiddiiniin maafi faayida yoo hin beekin hiikaa isaa akkas jechuun qura'aana qara'uun mataan gayaa miti islaamummaa qura'aanu qara'uu se'a namni baay'een qura'aanuma qara'uu qofa salaatuu qofa haqa islaamummaan beeynu bar har'a qura'aana qaraatee boru gabbaatee yoo daansii dhiittee jechuudha boru gabbaatee bakka islaamummaan hin malle yoo dhaabate kan wal arrabsu nama kenna malee jira kan godhaa ol nama kenna malee jira kan yoo garteetiin sheekaaf shayni daliila wayii irratti wal lole dubartiin shari'aan beeyne dhiirri shari'aan beeyne ol bahee qafoo maali shartii salaataa tun beeyne dhee ka wal arrabsu kenna malee jira ka gandaa wal arrabsu nama kenna malee jira ka qe'ee wal arrabsu nama kenna malee jira yoo nu tuffatan bar nun tuffanne bar wallahi nun tuffanne bar akka nuti hoffaa taane namni nun tuffanne jechuudha masjidni hin diigamne bar nutu diisise ijaarree ittiin salaannu bar qur'aana keessatti hin qaraanu bar zikrii ittiin goonu bar masjida ijaaruun bar gahaa miti itti salaatuu qabdaa bar qur'aana itti qara'uu qabdaa bar madrasaa itti ijaartee ijoollee keessa qaraayisuu qabdaa bar masjidni bar zabanyaa masjida madrasaa bar yoo madrasaan qabaatiin masjidni masjida hin jedhamu bar yoo ijoolleen achi keessaan taphatiin yoo achi keessaan wacin yoo achi keessa qur'aanni ganama galalan qara'amiin masjida hin jedhamu bar namni biraas gaafa ati masjida ijaartee biraalittu dhiisi nama laa ilaaha illallah hin jedhin dhiisime ka laa ilaaha illallah jedhe maal ol godhaa jirta
وفي لا إله إلا الله محمد رسول الله يرى أستاذ لي لا إله إلا الله أنا لا إله إلا الله أنا جنة سين أنا أستاذ لي أنت جنة سين أنا اللي لك سين تو جنة سين إبدا سين تن جنة سين نما ما أقول أجرة وفي لا إله إلا الله محمد رسول الله يرى سبحان الله. ممكن مسجد كان كيس صبر نما كافر أقل شو يوم من أصول ابنه يرني ممكن نلما تديجا يروح جنن دندا الله إله إلا الله محمد رسول الله يراسي إنسان اللي لا إله إلا الله محمد رسول الله يرن وفي أنا تو جنة سينا أنا تو أنقو بدار كذا أنا تو أنقو جنة تار كذا بكرة والله لكن الله لا برا كنتينك أتو كإخلاص أقول أرتو في ديس نما برا كشهادان كبتين ديس أتين شهادة كبتين مال رجل والباتة شمر مالو جتاول إير والباتة مالو جتاول كي مالو جتاول شريعة كي كان كي نما رب سينجره شريعة غندا كي نفار سيغندا نما قبوس سينجره والله أمتك إن كان الرمال شكبيتني وصو إسلام من نبي محمد صلى الله عليه وسلم ورميه كيسا غندا كانت دلته ها غندا كانت دلته ورّي غندا سني أكا غندا كانت دون سويرانيني والله نبي ورمو كنين تورك ما جتني زي غير ربين كينا بيك على نبي محمد بقى بيكينا سن كيسا نرجنيجو وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين كربي ربنا سلام وما أرسلناك إلا رحمة يوكال الأرسيين جتي يوكال الباليين جتي يوكال الهرجيين جتي يوكال الجميين جتي يوكال الشويين جتي يوكال الولجيين جتي يجوا أكهذا سكنات كمسكولات دي كانكم مسكولا قوليتا دوبان غرقان تبفايجو سنقاله كان وانت إف مسجد أكنو تيغونيف إنون تيغمل أكنو تيغونيف وصو أسين إسلام ما ظاهرا ملفنو yoo wanni wayillee argame ka gartee bakka lakkoofsa korra dhaabatu nama kenna jechuudha. Kana waan ta'eef islaamummaan maqaa bichaa miti haqaan haa qabannu. Yaa dargaggeessa yaa dargaggeetti bootaa hin malleen dhaabatina bakka arrabaan dhaabatina taazabamne nu taasiftanii yoo isin asii ol deebitanii ganda namaatti arrabsitan achii namni waan biraa dalagaa jira. Yoo atas deebitee ganda namaa beerii namaa arrabsitu achii namni masjiidatti malaa jira. وحدة قدرتا تكما قدرتا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله قفا والجبيسة والله كلماتنا قفا ربي براتنا من ملكات والله قندت الالتي ربي براتي ملكوت قند كان كيسة الالتي كوتو قند سنهمت زري سنهمت أما إن شاء الله بيا أكا عدابي نما كان نين كيسة تيجو والرباء بلو تيوجت شرفك ألفودا تونه وان عدابيات ورباي بلوت الله أكبر wannan jirre lee fuudhanii qalan jechuu akka biyya keenyaa fa'aatti akka gara arsii kana fa'aatti warra baay'ee jennaan hoolaan jirre lee liqeeffatee qala namni ka ofiiyyuu mana hin qabne jechuudha. Gurra ila tanaaf jechuudha. Rabbiin bira wanni akkasii hin jiru. Warra baay'ee baluuti zarii baluuti. Laa fadla li carabiyyi walaa li cajamiyyin illaa bitaqwa Allahi. Rabbiin biratti namni tokkotti darajaan isaa ka rabbiin biratti garteetiin ol fudhamuu namni wayii kalimaa ikhlaasaa qofa. Tokkummaa irratti deebi'aa islaamummaa sirri qabadhaa masjiidni diigamuun hin dhaabata. Tokkummaa jabeessaa, wahdaa jabeessaa, gandaa wal qooduu dhiisaa, beeriif beerasabii wal qooduu dhiisaa, kalimaa ikhlaasaatiin wal qabee wal jabeessaa. Wallaahi yoo tokkummaa kalimaa tanarra qabaatanii jettan wallaahi wabillaahi namni takkattiin islaamummaa kun dhaabattu. Yoo ati ammoo an achiyyoo an akkasii yoo jettee jechuun bubbeelleen dhufteetiin nama raasuu barbaaddi bubbeen. Bubbeelleen dhuftee nama raasuu barbaaddi jechuudha. Bubbeelleen dhuftee si raasuu barbaaddi jechuudha. Wanni garteetiin rabbiin biratti ilmi namaa milkaa'uun islaamummaa qofaan. Tawxiida qofaan. Aqiidaa yoo qabaatte qofa rabbiin biratti milkoofta jechuudha. Oromiyaa dhalatte, Amaara dhalatte, Tigraay dhalatte, Wallagga dhalatte, Arsii dhalatte kuni wanna takka sin fayyadu. Gosa kee beekuun akka itti beekamtii ittiin uf himtu bichaafi malee akka ittiin uf dhaadduufi miti. Jannata siin kennu jahannamii siin galchu. Amaara yoo taate ibiddan seentu, Oromoo yoo taate jannatan seentu. Yoo akkana jennu immoo ganda keessan hin beekina jechuu miti. Islaamummaa walii galteen jabeessa. Islaamummaa wahdaa godha. Islaamummaa irratti tokko ta'a. Kalimaa laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah irratti tokko ta'a. Garaagaran hin qotina. Garaagaran hin qotina. Bakka argitan hin dhaabatina. Bakka haraamallee hin dhaabatina. Bakki argitan yoo namni garteetiin kalimaa takka irratti wal dhabe. Alhamdulillah.
ربي Ay سانه kan بخير. najuu mee fakkeenyaaf eenyu tokko suuraa kan Ustaaz Raayyaan maxxansan tokko kan 2014 yeroo mallasaa hawaasatti poolisii kana gadhiisaniitiin turan. Gaafa sanis hawaasatu hinjifate boodarra guyyaa saniif miidhaan dhaqqabu boodarra hawaasa muslimaattu hinjifate. Kunillee rabbiin akka hawaasa muslimaa irra aansu milikkita. Li'annahu karaadhuma namtichoon dhamaan kun amma guyyaa muraasa dura karaa ummanni kun maalii ittiin ta'e nama kuffisuun hin danda'amu minamina jedhee waan akkasii tokko haasa'aatiin hin ture. Laakiin inni illee karaadhuma abboonni isaa deemaa jira. Har'as waan nama ajaa'ibu wallaahi. Insaan haa cabsu danda'ama. Bar bee makkaawee waan ta'e beektaa guddisa badee bar. Guddifni akka hin bade jedhe isaan guddisee tuyyuu kalbii sareedha. Waan uummata gartee gas immoo guddifni bade harfiin aliif badde alif laamitti hin qaceeltu jaanii. Udaan saree yookaan fincaan saree akka fedhan illee qulqulleessan ajaan dhabu jedhanii ummanni kun ummata kabajan beekne maaliif ka isaanirraa isaantu ummata gartee haajasantuyyuu gaafa tokko anachi jira masjida seenuu fi oseenan haajichi rahmatullah alee ajma'iin mara isaanitti rabbi rahmat haa godhu dhiirriin dabrite zabanya wahi namicho jedheen hin beeku isaan guraagee kana na fakkaate gaddee bi kaalsi baasi jedheen inni aalim gurbaachi godhi jedheen esseentu jedheen askoottaame jedheen ummata yoo san masjida seenu kana afotti wanni akkana nama saalfate tuni waan barandaa jala dhalatte diqaalaa ilma ilaala waan nama saalfanne tun jedheen subhanallah sheekan jira sheekatu jedhaan sheekan jiranin hayya sheekan jedhaan akhiran wanni gartee gasi baranda dhalate kun nama saalfatu qaayidaa wanni abbaan isaa gartee seeraan hin beekamne kun nama saalfatu saalfiin qabu kabajan beeku kabajni isaan dhalatu nama mee kabajan qabne kana laala duuba isaa qoradhaa bee dhugaa dubbatuudhaaf biyyi suutanatti siiqe maqaa saasnatti mee nabaruu barbaanna maqaan koo ibliisii maqaan koo kan biraa abbaa gammachiisi fata jechuun feenaan bakka deemtu dhiisi lakkin dhiisu jedhee nanuu mana rabbii jechaaf gochisaallee yoo na raase qalbii ibliisis naan jedhee atuu dargaggeessa takka fataa jettee hubachuu dandeessa fata jechuun feenaan saahiba koo ta'ii salaata kee dhiisi wajji deemnaa ka'ii zinaas dabalatee kan shiishaa fi kamrii natu harkaa qaba kan hundaatu amrii yeroo gabaabdutti haala si mijeessa baasii tokko malee anatu si keessa abshiir saahiba koo jechuun na jabeessa.